warri dandeettii qabda sagalee koo iyyaa nana barsa rabbi keessan sodaadha waaqayyoon sodaadha sagalee koo kan lammii Orro guduru wallagga manni guutuun gubannaan jiraaf du'aa wallaalle ilmaan abbaa mana tokko boolla tokkotti awwaalle gaagura onte taane bookeen nutti galte ka baabura cabde taane gadheen nutti malte ka lammii koo waammadheen hobbiraa dhabe ka Sudan kibbataane birmanna dhabne ka ganama galgala nabochifte duuni narra wareegamnaan ilmaan koo hedduuni yartuutu daraare qeetti nu gola kan mana hidhaatan hiyyaafachaa oola kan du'e immoo boo'in awwaallachaa oola Takka connection network jiru takka command postin mata gadi nu jiru narra cituu dide lolaan mimmanko irbaata rasaasa ta'an ilmanko kalee gaafa qabsoo gaafa dheebuuf beelaa wal wajjiniin waamamne wal wajjiniin baane eelaa Maalatti mufatte maaloo yaa obbolee gaafaate kufte caba keen okkole wal wajjinii waamamnee seenaa wal faarsaa seenaa walii faarsaa wal wajjiniin dhaanamnee waliin taane aarsaa gaafa xiiqi booree yoo mallaale taa'ee gaafa maaster pilaanii daandii gubbaatti yaa'e kanan falmee du'e biyyaa biyyeen gabbataa dhufee qotachuuf miti laga xaafuuf sabbataa gaafa lammiin buqqa'ee wareegamni koo kalee dhufee qubachuuf miti saamullee keessa galee oromummaa qofaaf gatii baase malee Gaafan du'e immoo maarraf taree yaa dhale yaa obbole kana seenan keenya kalee yoo duunes walii wajjin duuna jenne malee kanaare kaleessa kan nu seene erbuu utuun ani boo'uu wayyaare sirbuu Diga jaarteero jigee reef orroo guduruu sitti haa dhagaamu ajjecha namaruu lammii ana dhumuuf utuu ati ciiftuu sitti haa dhagaamu boo'ichi lixa biiftuu tarkaanfin laafee jilbarratti cabne iyyinee dhageettillee dhabne wambadee wal guurtee arda shira foote qe'ee keenyarratti alagaan goote dhiigni dhangala'ee lafeetu caccabe anga ashandaa siyaasaa ijoo ta'uu dadhabe lafeen lammii cabee dhiigni laga guutee haadha iyyeessatu garaa duwwaa haadha iyyeessatu garaa duwwaa duute hundumtuu dhaga'ee ija lamaan argee gurra cuqqaallatee dhiiga bira darbee qe'ee keenyarratti lafeen keenya cabe baafnee dubbachuufillee afaan keenya qabe keessatti gungumna aariidhaan gadi qabannee rasaasa waaddamneeti lubbuu qaalii dhabne
jiraatti collogde karaatti hafte kaayyooni lafa gongalattee boosse kaayyooni dhiigni har'a dhangala'e galaanaaf garba ta'ee jiraa kee nyaatu lafaasitti ol ka'ee jirtuu harargee koo yaa ilmaan ilmoo qilxuu maaf hin dubbattanii yeroo wallaggi buqqaatu isinoo jirtuu warri arsii warri kamaal eebboo gaafa wallaggi dhumtu marraftu uffattanii daaboo jirtuu isinoo warri shawaa warri ilmaan taaddee birruu maaf walitti jabaattu wallaggi dhumaan jiru jirtuu warri baalee warri waaqoo guutuu gaafa wallaggi dhumtu maaf hin dubbattu jirtuu isinoo warri booranaa dubbadhaa kaa hin callisinaa buqqaatii jira wallaggi dubbadhaamee narraa hin usinaa mee eessa jirtu isinoo warri jimmaa dubbii keessan hin agarre maaf callistu jaranaa jirtuu isinoo warri abbaa booraa ilmaan caalii jirtuu isinoo iluu abbaa booraa warra ilmaan caalii osoo wallaggi buqqa'uu maal jechuu maa cal jechuun kun maali jirtuu isinoo warri gujii mee eessuma jirtuu jirtan dubbadhaa kaa buqqaatii jirti wallaggi jirtuu oromoo koo jirtuu oromoo saba koo inni bahaaf dhiyaa jiruun teessan hin agarre mee jirra jedhaa oromoota walii haa dirmannu gaafa rakkoo nuti wal malee hin qabnu irkoo galatoma ashama harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni chaanaalaa inni Itoophiyaa akkam jirtu nagaa keessanii nagaa waaqayyo iddoo jirtan isiniif haa baay'atu biyya keessas biyya alaas warri jirtan akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa kooti waaqayyo haa galatu isinis nagaa guutuu akka qabdan abdiin hin qabu waaqayyo mas dabalee nagaa guutuu isiniif haa kennu isin jechuu jaaladha egaa walaloo gabaabduu kana waa'ee wallaggaa ilaalchisee akka oromoo waliin kanatti akka dhaggeeffatanitti egaa akkuma argaa jirtan akkuma dhagaa jirtanii wanti wallaggaa irratti ta'aa jiru hedduu tokko honni na cabsaa hedduu nama gaddisiisaa waan jedha illee nama wallaalchisaa dhalli namaa guyyaadhan manni irratti gubachaa qe'eesarra buqqa'ee bakka itti ol seenu dhabee karaarra taa'ee rakkataa jira osoo biyya qabu osoo mootummaan irra jiru bichaa waan jedhee dubbadhu beeku waaqayyo furmaata alaatu biyya keenyaaf nagaa dhufaa buusu hedduu tokko ulfaataa gara nama nyaataa waan murteessaa illee nama wallaalchisaa yeroo baay'ee immoo kan achitti irra deddeebi'amu hin beekne odoo hin turiin jechuudha yeroo baay'ee iddoo sanaa fi nageenyi taa'amee hin beeku jechuudha irra deddeebiin kaa waan ta'eef kanaaf uummata keenya mootummaa ammaaf callisee ilaalaa yeroo tokko siin jedhee tokko yeroo hunda gizee achitti deddeebi'amu maaliif furmaata tokko laannee uummanni akkatti gizee biyya sarraa qe'ee sarra buqqa'ee godaan maaf furmaata tokko laanneef yeroo kanatti jechuudha baay'ee ulfaata waaqayyo nagaa biyya keenyaaf haa kennu akka jirtanitti karaa dandeessanii waan dandeessaniin uummata keenyaaf sagalee taasisan jechuu barbaada waaqayyo biyya keenyaaf nagaa godhu nagaa naaf tura waan dhaggeeffataniif galatoomaa ulfaadha inni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee hanguutti wal fiduu qosanyiin hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne
jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa. Akaakilee fabaabilee wallakkooftu amma yoomiitti wal jigaatu akkan dhooftu hiikoon jiree dachee kanaa isaa galee maal yoo hunduu kumoo kootti kooluu galee. Dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee hanguutti wal fiduu. Koo sanyiin hin beeku kanaa ilaalchi isaa addaa. Qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa. Jireenyi isaas gabbaanii isa keessa caasaa malee qofaasaa hunda geggeessa. Biyyi lafaa burjaajoftuus naasuun qabnu buufanneen qaamnu acheerraa waan abdannu. Dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee hanguutti wal fiduu. Koo sanyiin hin beeku kanaa ilaalchi isaa addaa. Qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa. Nama dabuu hin jarjaru akka namaa haala laalee hin kuffisu himatamaa. Soomni moo'ee galmeen dhugaa hin cufamu yoo ta'eyyuu isa beekuun hin durfamu. Dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee hanguutti wal fiduu. Koo sanyiin hin beeku kanaa ilaalchi isaa addaa. Qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa. Madaalamuuf dhufne asirraa bornuu deemna abdii keenya san argachuuf karaa eegna. Kanaaf garaan keenya nawwuu cooma sirraa gamoon jignee samii qabnaa kakkuun jirraa. Dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee hanguutti wal fiduu. Koo sanyiin hin beeku kanaa ilaalchi isaa addaa. Qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa. Dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee